Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastootoo taatan hundi keessanii kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha akkasumas bakkuma jirtanitti nageenyi araarri waaqayyoo isiniif haa ta'u akkasumas warroonni viidiyoo kee laayikii sheerii koomentii gochaa jirtan dhugumaan dhugaatti eebbifamaayi waaqayyo isinaa eebbisu jecha akkasumas immoo viidiyoo biraa qabadheetoo dhufee jira. Viidiyoo san irratti dammoo obboleettiin keenya tokko Dubaay keessatti lubbuun ishii darbee jira. Lubbuun ishii kan darbee obboleettiin keenya akka jettetti ajjeesanii isaantu ajjeesee garuu isaanii ofishiitiif duutee ofishiitiif of ajjeestee jettee jedhaniitoo dubbatan jechuudha. Akka warri araboota isaan ka waan godhani amanuun du'a abbaa isaaniiti. Asittuyyuu argaa jirra kan lubbuu namaati irratti amanuu dhiisitoo fakkeenyaaf gaafa burcuqqoo tokko cabsanuyyuu burcuqqoo sassitu cabse jedhanii kisiisitti baasu jechuudha. Sababa saniifiyyuu obboleettiin keenya kuni boqattee jirti Dubaay irratti. Obboleettii keenya kana askiriin ishee akka gara Itoophiyaa galtuu jechaa jirti jechuudha. Obboleettiin keenya kuni dhugaa baay'ee tokko namatti dhaga'ama dhugaa waaqayyoo jechuudha. Kan nu biyya keenya baaneef hojiidhaaf haati keenya, abbaan keenya, obboleessi keenya, obboleettiin keenya yookiin daa'imti keenya yookiin abbaan manaa keenya jireenya dura keessa jira san keessaa hin jijjiiramna. Abbaani micayyoo koo biyya arabaa yoon baafadhe naaf dabartii jedha. Haatillee dammoo micayyoo koo gaafan biyya arabaa ergadhe naaf dabartii jetti. Abbaan manaatis dammoo haadha manaa koo gaafan biyya arabaa ergadhe naaf dabartii jedha. Obboleettinis gaafa obboleettiin koo biyya arabaa naaf baate ani naaf dabartii jedhu jechuudha. Yoo nu biyya keenya baanu jechuudha. Garuu nu biyya keenya keessaa baanee biyya ambaa keessatti dararamni garagaraa nurra ga'a jechuudha. Lubbuu keenya dhabaa jirra. Maraachaa jirra. Uffata dhugaa biyya ambaa keessatti wanta meeqa ta'aa jira. Garuu addunyaan tun barxiqqishuudha. Hundi keenya boqachuun keenya hin hafu. Nu kanirra jirru addunyaa ergisaati. Manni keenya manni dhugaa ganaadha jechuudha. Garuu jireenya xiqqishuu tana har'a waan nyaannee waan dhunnee bullu hin dhabne tanaaf jennee sababa isaaniifiyyuu dhugaa waaqayyoo baay'ee tokko baay'isee baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Dhugaa waaqayyoo ani hin beekani dhugaa obboleewwan keenya akkanatti biyya ambaa keessatti baay'ee tokko mataa nama dhukkubsa jechuudha. Uumaa wanni godhamu hin jiru. Akkasuma hundumti keenyayyuu haga humna keenya obboleewwan keenya biyya ambaa keessatti dararamaa jiran kanaaf kadhannaa yaa goonu obboleewwan keenya yaa waaqayyo obboleewwan keenya bira nuuf dhaabbadhu jennee obboleewwan keenya kanaaf waaqayyo yaa kadhannuuf jechuudha. Sa'aatiitti qallannu yookiin sa'aatiitti taphannu yookiin sa'aatiitti kufallu osoo hin ta'in sa'aatii obboleewwan keenya biyya isaanii keessaa dhufanii biyya ambaa keessatti dararamaa jiran kanaaf tokko ta'anii hundumti keenyayyuu humna qabnu waaqayyo olii kadhannu. Maaliif ijoolleen kun akkuma nullee kaleessa akkana ture nu garuu biyyas barannee waan hundas barannee jirra. Maaliif sababa saniifiyyuu obboleewwan keenya kanaafi waaqayyo yaa kadhannu. Obboleettii keenya illee immoo iskiriinii ishee waaqayyo nagaan ka waaqayyoon itti gargaaree maatii ishee biratti. Maaliif namni tokko gaafa biyya isaatitti du'e warri isaa boo'ee awwaalataa bakka awwaala isaa sanuyyuu deemanii boo'anii fi gaafa saalistiitti deebi'anii 12tti deebi'anii 30tti deebi'anii 40tti deebi'anii ji'a 6tti deebi'anii deemanii irratti boo'u jechuudha. Garuu
gaafa biyya ambaa keessatti lubbuun nama darbe foon allaatti taana jechuudha. Foon allaatti taana. Silazaa obboleettii keenya kanas immoo akka maatiin ishee ulfatti imimmaan isaanii galgalaa ganama gadi nadhe obboleettii keenyas akka waaqayyo biyya isheetitti reeffamte isheetti illee galu waaqayyo bichaan obboleewwan keenya kan akkaataatti galchan jiran isaan sunumti illee ta'u obboleettii keenya akka biyyatti gargaarsa godhanii galchaniif isaan waaqayyo isaan gargaaru siniin jechuu jaaladha. Anirra caalaa viidiyoo kanarratti kan dubbachuu barbaade hundi keessanuyyuu amantii kamumaa hin taane kadhannaa keessaniin ol yaadadha. Kadhannaadhaan ol yaadadha. Yaa waaqayyoon wajjin ta'i jedha. Bakka inni biraa dammoo jechuudha. Obboleewwan keenya bakka mataa keessan gadi qabadhaatoo hojii biyyaa baataniif waaqayyo sinaa gargaaru hojjetadhaatoo waaqayyo nagaan biyya keessanitti sinaa galchu jechuudha. Hunduma keenyayyuu waaqayyo nagaan biyya keenyatti nu galchu siniin jechuu jaaladha. Viidiyoo kiyya har'aa kana asumarraa nan goolaba. Viidiyoo kana laayikii, sheerii, koomentii gochuu hin dagatinaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti dammoo turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja.